Ruwaandaan waldaalee amantaa bifa sadarkaa isaa eeggateen hundaa'uu fi tajaajila kennuu qabu jechuun waldaalee amantaa sadarkeessuuf irratti hojjetaa jirti. Kunis immoo waldaaleen amantaa gamoo nageenyaa qabu qabaachuu akka qabduu fi sagalee to'atame jechuun kan gurra hawaasaa akka malee hin jeeqne tajaajiltoota leenji'anii fi dhaabbata barnootaa mana amantaa isaanii irraa sadarkaa barnootaa eeyyamame qabanii fi kanneen galmee herregaa ifaa fi amanamaa qaban ta'uu akka qaban seeraan tumteetii jirti. Mootummaan gocha kana dhimma amantaa keessa galee yeroo raawwatu weerara amantaaf osoo hin taane eegumsa saba Waaqayyoof kan godhamedha jedhee ibseetii jira. Kana jechuun immoo kennaa yookaan waamicha itti qaba jechuun saamichi amantaa da'eeffate lammiilee isaa irratti akka hin raawwatamneefidha. Kiristaanummaa dhugaan itti gaafatamummaa waliin guddachuu itti jabaachuudhas malee dadhabina agarsiisuu mitis jedhaniiru. Yoo waldaan fayyaa fi amanamaa taate biyyis fayyaa ta'a jedha mootummaan Ruwaandaa. Kana dura mootummaan Ruwaandaa amantaa da'oo godhachuun seera dhabdummaa babal'ataa dhufee fi saamicha lammiilee wallaalaa irratti raawwatamu maqsuuf waldoota hannaa fi saamicha lammiilee isaa irratti raawwatan 6,000 ol cufuun isaas ni yaadatama. Barsiifni akka kanaa biyya keenyattis waldaalee amantaa saamichaa ifa hawaasaa irratti geggeessaniif akkaan barbaachisaadha. Mootummaan waan kana irratti gadi qabee hojjechuutii qaba. Egaa dhugaadhumatti hundumti keenya iyyuu kan beeknu namooti baay'een callisanii maqaa waldaatiin bakka saamichaa waan hundeessanis ni fakkaata. Isa kanaaf egaa mootummaan dhimma kanarratti gadi jedhee sirriitti to'atee waan jiru qoratee ifa gochuutii qaba. Namoonni lammiilee saaman saamicha geggeessuuf wantoota garaagaraa geggeessan hundi isaanii iyyuu seeraan ilaalamanii haala seera qabeessa ta'ee fi ifa ta'een godhamuutii qaba. Dhimmi sagalee irratti keessumatti namni hundumtuu wal bukkeetti maqaa mana amantaatiin yeroo banee haala garaagaraa hojjetus sirriitti mootummaan ilaaluutii qaba jenna. Waaqayyo isinaa eebbisu. Egaa yeroo akkana jennu immoo waldoolee maqaa sirrii qabanii fi hojii sirrii hojjetan irratti dubbachuu osoo hin taane dhugaa qabatamaa jiru ilaalleeti. Namooti baay'een dhimma kana irratti haa hojjetamu yeroo jedhamu wanta namni jibbaa isaanii qabu itti fakkaata. Kun garuu sana miti. Wanti hojjetamu qulqullinaa fi haala gaarii fi maqaa gaarii qabaatee yoo ta'e malee ofumaa callisee waanuma arge hojjechuun waan gaarii miti jenneeti dubbanna. Isa kanaaf namoonni hundumtuu dhimma kana irratti hojii gaarii fi hojii sirrii ta'e akka hojjennu gamanaan isiniif dhaamna. Amantaan kamiyyuu bifa jeequmsa hin qabnee fi bifa naamusa gaarii qabuun akka deemuu fi fakkeenyummaa gaarii walirraa horachuun akkaataa sanaan yoo adeemame hojii gaariin ni hojjetama jenna. Egaa hordoftoota keenya haalli kun tasgabbaa'ee haalli naannoo waldaa akkasumas haalli sagalees haalli ergaa gaarii fi barumsa gaarii namoonni dandeettii sirrii qabanii fi mana amantaa isaanii irraa barumsa gaarii baratan hawaasa kana barsiisuu danda'an yoo qindaa'anii hojjetan jijjiiramni dhaloota irratti biyya irratti dhufuutii danda'a. Yeroo baay'ee waldaan kiristaanaa gaafa bareeddee ergaa gaarii qabattee saba ishee dargaggoota ishee barsiistee jettu biyyi immoo haala gaariidhaan qindaa'ee guddachuutii danda'a. Kanaaf egaa waldaan lafatti dhaloonni baratu lafa dhaloonni itti qaramuu fi lafa dhaloonni itti sammuu gaarii horatee ba'uudha waanta ta'eef waldaatti haalli gaariin jiraachuutii qaba malee callisaniidhuma dhaloota burjaajessuun hin taatuun asumaan dhaamsa keenyadha. Egaa hordoftoota keenya bakka jirtan hundumaatti egaa waldaa keessan keessatti ergaa akkamiitu akka darbaa jiru irratti hojjedhaa isiniin jenna. Dhaloonni kun hanga yoomitti saamamuu qaba, hanga yoomittis immoo bakka garaagaraatti burjaaja'uutii qabaadha dhaamsi keenya. Dhaloonni kun wanta gaarii sooratee nyaata gaarii soorateetii guddachuutii qaba. Akkuma namni wanta nyaatu fakkaatu egaa waldoota tokko tokkotti sagaleen Waaqayyo sirnaan waan hin barsiifamneef dhaloonni egaa garmalee dalga guddachuutii jiru jechuudha.
Isa kanaaf egaa namni hundumtuu dhaloonni kun gara guddina sirriitti akka deebi'uuf waldaa kiristaanaa keessatti wanti barbaachisaan, hooggansi barbaachisaan akkasumas immoo sagaleen Waaqayyoo sirnaan akka barsiifamuu qabu gamanumaan isiniif dhaamna. Kan kana jennuuf immoo egaa dhimmi keenya, hojiin keenya hundumtuu dhalootii akka itti fufuufidha. Dhaloonni waan gaarii qabatee, hojii gaarii qabatee yoo adeeme biyyi keenya addunyaan guddina gaarii ariifachiisaa argamsiifti jechuudha. Isa kanaaf egaa namni kamiyyuu dhimma kanarratti hojjetee hojii gaarii fi hojii bareedaa akka godhamu egaa gamanumaan ni abdanna. Isinaa eebbisu. Yeroo akkasitti isiniif dhaamnu nuti egaa jaalala isiniif qabnuu fi jaalala dhalootaaf qabnurraa kan ka'edha. Gaan mootummaan Ruwaandaas akkaataa kanaan yeroo ibsa baasu jaalala lammiisaa fi jaalala biyyasaaf qaburraatii ka'eetu jechuudha. Kanaaf biyya keenya keessatti illee wanti gaariin kun irraa baratamee itti fufuutii qaba. Dhaloonni gara waan gaariitti, gara guddina gaariitti adeemuutii qaba. Fooniinis hafuuraanis egaa guddinni akka barbaachisu hundumti keessaniyyuu beektu. Isa kanaaf egaa dhaloonni kun guddina gaariif bareedaa ta'e karaa sirrii qabaate guddachuuf immoo wantoota gaarii ta'an gochuutii qabnaan dhaamsa keenyadha. Keessumatti abbootiin amantii, namooti waldaa keessatti gatii baastanii fi namooti muuxannoo gaggaarii qabdan dhaloota kana karaa gaariirra guddisuu fi karaa gaarii qabsiisuun immoo isinirra jiraata. Malee dhalooti kun akkaataa kanaan yoo callistanii dhiistan wanti biyya kanatti dhufu egaa gaarii miti jechuudha. Isa kanaaf namni kamiyyuu egaa daandii gaariirra dhaloota guddisuu fakkeenyummaa gaariidhaan tumsee gara fuulduraatti adeemsisuun dhaamsa keenyadha. Dhaloonni kun nurraa waan gaarii barachuutii, waan gaarii dhaaluutii qaba. Yoo waan gaarii nurraa dhaale, yoo waan gaarii nurraa barate, bor immoo biyya kanaaf bu'aa guddaa buusuutii danda'a. Isa kanaaf egaa hundumti keessan dhaloota kanaaf fakkeenyummaa gaariidhaan fuuldura deemtanii waan gaarii akka barsiistan, akka tumsitan isiniif dhaamna. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaan egaa yeroo hundumaa wantoota gaggaarii waan isinirraa barattan, wanta dhaloota kanaaf ta'u isiniif qabateetii dhufa wanta ta'eef namni kamiyyuu egaa tumsa barbaachisu subscribe gochuudhaan akka nuuf gootan gamanumaan isiniif dhaamna. Nutis isiniin qabna wanta ta'eef gara fuulduraattis hojii gaarii fi hojii bareedaa qabannee dhufaa jirra wanta ta'eef namni kamiyyuu subscribe gochuudhaan nu tumsaa hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Keessumatti waldoota kiristaanaa amma jiraniif qoodaa isiniin jenna. Kanaan booda hojii gaggaarii waldoota kiristaanaa wajjin hojjechuu barbaanna wanta ta'eef egaa saafillee qoodaatii waldaan kiristaanaa sheeppii gaarii fi haala gaariidhaan guddachuu, dhaloota guddisuu, dhaloota tumsuu, dhaloota immoo egaa hojii mootummaa Waaqayyoof akka ga'oomsitu barbaanna wanta ta'eef namni kamiyyuu dhimma kana irratti akka nu waliin hojjettan isiniif dhaamna. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajna. Egaa bakka jiraattan hundumaatti jaalalli Waaqayyoo akkasumas immoo egaa oolmaan keessan wanti hundumtuu isiniif haa tolu jenna. Bakka nagaa oolaa. Hojii hojjettanitti dilbanni keessan bareedaa haa ta'u. Gammachuun keessan dachaa haa ta'u. Waaqayyo bara keessan umurii keessan haa eebbisu. Baay'ee isin jaallannaa, isin kabajnaa. Nuuf jiraadhaa isiniin jennaa. Shalom.